kan waaqayyoon jaalatan waaqayyo suurtan keenya beesan keenya Yesuus Kiristoos caasisee si jaalatu maqaa waaqa jaalala waaqa dhiqummaan nagaa si gaafadha akkam yeroo kana eegdanii galanni gooftaa keenya beesaa keenya Yesuus Kiristoos hoolichi inni qaraan yeroo nuuf jecha dhiiga isaa ta'e foonsaas kutee kan nuuf laatee maqaan isaa kan kabajamu dhufaa ta'u isa waamnee biraan namtootii waadaa kan jalaa kennaa ijoollee addaam kan taataa isa qulqulleetti dibaluu Maariyaam Sillaatiin Musee Gonfoo Salamoon eenyumaa fakkeessuu kan dandeenyu obboleettiin qulqullootaa akkasumas immoo obboleettiin ergamoonni samiyyuu kan ishee nagaa ishee gaafatan ishee sagadan maqaan ishee kan kabajamu kan ulfaatu ta'u amiin ergamoonni qulqulloonni akkasumas toloonni qulqulloonni duuka bu'oonni qulqulloonni gooftaa keenya beesaa keenya Yesuus Kiristoos duuka bu'anii addunyaa ishee dhooftuu kanaa wangeelamsiisanii kan qulqulleessan akkasumas immoo raajoonni qulqulloonni osoo gooftaan keenya beesaa keenya Yesuus Kiristoos hin dhufin dura raajii raajata hundumti isaanii akkuma kennaa isaaniitiin maqaan isaanii kan kabajamee kan galatamu haa ta'u tolee dhaggeeffattoota tokkee tuubii keenyaa guyyaa irraa akkeeyyan waaqayyoo fi jaalala waaqayyoo yoo ta'e ajajamuun haarsa warra dhaloota ni caala akkuma jedhan ajajamuudhaaf malee dandeenyes miti beeka kan ta'e waaqayyoodha waaqayyo immoo ilma namaa meeshaa godhee kan fayyadudha jechaadha akka meeshaatti jecha muraasa kan laphee waaqayyoo kan laphee namaa cabsuu danda'u jecha waaqayyoo jecha lama sadii waliin baranne jechaadha gooftaan keenya beesaan keenya Yesuus Kiristoos hanga xumura keenyatti akka nu wajjin turuuf tolaa jaalala isaa guddaa nuuf haa ta'u tolee akka eeyyama isaa fi jaalala isaa guddaa akka nuuf ta'utti yeroo ammaa kana akkuma beekamu sooma keessa jirra sooma jechuun immoo abboonni keenyas raajoonni hundi isaanii dubbachaa kan turan raajichi iyyee boqonnaa 2:12 gubbaarratti iyyichaan boo'ichaadhaan laphee keessa jijjiirradhaa ta'u gara kootti deebi'aa jedhee akkuma nu barsiise nutis iyyichaan boo'ichaan gara mana isaatti deebi'uudha kan qabnu jechaadha kanaafuu sooma abiisuun sooma guddaa sooma waan duraan fakkeeffamu kana eegalleetti immoo torbeewwan garaagaraa lakkoofsisnee jirra akka eeyyama waaqayyoo ta'e zawwarriin dabarree qixxisiin dabarree mukaadhaan dabarree guyyaa irraa waaqayyo eeyyama isaatiin guyyoota isaa hundumaa dabarsee kanarraan nu ga'ee guyyaa Masaaguu jedhamu geenyarra galanni ulfinni guddaan waaqayyo gooftaa keenyaaf haa galu jecha har'a akka eeyyama waaqayyoo ta'e jecha waaqayyoo tokko fudhannee bifa lallabaan sun ta'an bifa barumsaan kan waliin barannu jechaadha jechu kunis maal jedha ka'ii siree kee baadhadhuutii adeemii kan jedhudha jechaadha ka'ii siree kee baadhadhuutii adeemi wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 8 gubbaarratti kan barreeffamedha jechaadha jecha kanas kan barreesse abbaa keenya kan ta'e qulqulluu Yohaannis wangeelaa godhe jechaadha qulqulluu Yohaannis wangeelaa gooftaa keenya beesaa keenya Yesuus Kiristoos duuka bu'aa kan turedha jecha kanas immoo kan dubbate abbaa keenya beesaa keenya qoricha keenya kan ta'e gooftaa keenya beesaa keenya Yesuus Kiristoos yoo ta'u eenyudhaaf dubbatame gaafa jennee dubbanne immoo jechi kun kan dubbatame abbaa keenya kan ta'e Matsaabuudhaaf jechaadha akkamitti dubbatame jennee gaafa ilaallu Masaaguu jechuun akkuma walii galaatti gaafa kaasan dhukkubsataa jechuudha jechuudha Masaaguu jechuun dhukkubsataa jechuun immoo maal jennee gaafa ilaallu dhukkubni gosa garaagaraa qaba jechuudha yeroo ammaa kanas biyya lafaa irratti dhukkuba gosa garaagaraa dhukkubsanii kan jiru hedduutu jira achi keessaa Masaaguun kan dhukkubsate dhukkuba isaa baay'ee gidiraa qabu dhukkuba isaa baay'ee rakkina qabu dhukkuba isaa namoonni fuudhaniitu gara mana waaqayyootti geessuu dhabuudhaan dhukkuba fayyuu hin dandeenye waggaa 38 guutuu argaa gubbaarra kan ciise jechaadha siree gubbaarra kan ciise sireen kunis isa baachuu dadhabdee hanga hollachuutti keessa jira qaamni isaas immoo hanga gogaan isaa irraa ta'utti baay'ee rakkataa kan ture maatii waaqayyoo har'as immoo namoonni akkas ta'aa jiru har'as namoonni seerree ciisu ni jira jechaadha yeroo kana guyyaa har'aa kana immoo gooftaan keenya beesaan keenya Yesuus Kiristoos ka'ii siree kee baadhadhu adeemi yeroo jedhu kana raajii akkamii raawwate maal raawwachaa ture jennee gaafa ilaallu kan waliin ilaallu ta'a jechaadha akkuma beekamu gooftaan keenya beesaan keenya Yesuus Kiristoos biyya lafaa kana irratti waggoota 33 guutuu isaa biyya lafaa irra deddeebi'aa kan ture yoo ta'u raajii waliin hojjechaa kan ture warroota ijaan hin agarre fayyisaa kan ture warroota qaamni isaanii lammettiin qaama fayyisaa kan ture warroota deemuu hin dandeenye iddoo adda socho'uu hin dandeenye fayyisaa kan ture har'as immoo gaafa guyyaa sanbataa kana Matsaabuudhaan ka'ii siree kee baadhadhuutii deemi kan jedheen gooftaan keenya beesaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 5 gubbaarra gaafa kaasnee ilaalle waa'ee isaa kana guutumaan guutuu arganna jechuudha innis naannoo mandara Yerusaalem keessa deemaa ture naannoo karaa hoolaa jedhamu keessa deddeebi'aa kan turedha yeroo kanatti nama rakkatee ciisu nama dhukkubsatee ciisu wayiitti dhufee jedha nama dhukkubsatee ciisu kanatti yeroo dhufutti nama kana fayyisuu barbaade yeroo kanatti maal jedheeni fayyuu barbaaddaa jedheeni fayyuu barbaaddaa yeroo jedhutti Matsaaguun eeyyeni gooftaa koo fayyuun barbaadeeti eeyyen waggoota 38 guutuu siree ciiseera sireen dadhabee jira akka namaatti hiriyaa koo keessa bahee deemuu hin danda'u akka namaatti socho'uu hin danda'u jedheeni jedha yeroo kanatti
warroonni obboleewwan qaban, warroonni maatii qaban, warroonni bira qaban hundi isaanii qabaniitoo kan iddoo kanatti jedha bishaan afaan Ibraayisxiin Beeta Saayidaa jedhamutu jira jedha. Bishaan kana keessatti gaafa ergamaan qulqulluun dhufee barii yeroo tokkotti yeroo dhufeetoo bishaan kana sochaasu ergamoonni gisee bishaan kana sochaasan namoonni lammaatti qaban, namoonni ijaan nagarin, namoonni naafa ta'an iddoo kanatti galanii fayyu jedha. Garuu immoo Matsaaguun nama isa gargaaru qabu, Matsaaguun firan qabu, nama isa gargaaru tokko waan hin qabne bishaan kana keessa haalitti seenetoo bishaan kana keessatti dhuphameetoo fayyuu ni dhabe. Yeroo kana gooftaan itti dhufe yeroo itti fayyuu barbaadaan jedheen gooftaan keenya Yesuus Kiristoosiin tasuma ta'ee kan bishaan hin barbaanne, tasuma ta'ee kan waan biraatiin nama fayyisuu hin dandeenye jecha isaa duwwaan fayyisuu kan danda'u ka'itoo siree kee baatadhu deemu jedhee jechaadha galmi isaa baata. Siree isaa yeroo kana Matsaaguun siree isaa baadhatee adeeme, fayyaa adeeme, baay'ee gammadee uummanni Yihuudootaa yeroo isa shakkaa turanis Matsaaguudhaan iddoo kanatti si argaa ture, iddoo kanatti yeroo dhukkubsatu si argaa ture, har'a immoo akkamtu fayyite ani gaafatanii jedha. Yeroo kana namichi tokko jedheeni yeroo sanatti gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos waaqa akka ta'e ta'een beekne. Namichi tokko na fayyisee jedheeni, namichi tokko ka'itoo siree kee baadhadhu adeeminaan jennaan anis lafa isaanii ol jedheen siree koo baadhadhu adeemi jedheeni jedha. Yeroo kanatti maal jedhaniini? Nama kana gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yeroo biyya lafarra jiru baay'eetti naaf tura, baay'een jaalatan tura. Yeroo kanatti namni kun duratti waan baay'ee hojjechaa jira. Isa kaleessaa jaama fayyisee jira. Isa kaleessaa nama fayyiseera. Har'a immoo ka'itoo adeemsiin jedhee akkamitti guyyaa sanbataa fayyisuu hin danda'ama jedhanii baay'ee naafanii jedha. Yeroo kanatti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waama tokko dubbanne callisee malaalee jedha. Yeroo callisee ilaalu kana Matsaaguu bira ga'ee eenyu si fayyise jennaan namicha kana. Yeroo jedhu kanatti Matsaaguu ragaa ba'uudhaaf dhaqee namichi kun immoo eenyu akka ta'e waan hubatee hin beekneefi. Abboonni keenya yeroo barsiisan maal jedhu? Wangeela Yohaannis wangeela Maatiyoos keessatti jiraachuu baatu kitaaba dabalataa biroo keessatti yeroo barsiisanii nama isa fayyisu wallaalurraa kan ka'e isaan miti kan nama fayyisu jechuudhaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos xiffiidhaan rukuteetoo iddoo sana xiffiidhaan rukute. Yeroo kana qaamni isaa guutuun isaa boolla keessatti kadhate gubateetu kanaaf hidha jechuudha. Har'as waa'ee seenaa nama kanaa duwwaa barsiisuu osoo hin taane kaayyoon inni guddaan nama kanarraa maal baranna? As keessatti gosa barumsaa 3-4 wal barachuu dandeenya. Tokko yoo jenne namoonni har'allee maatiin Waaqayyoo namoonni har'allee dhukkubsatan siree gubbaarra ciisanii iddoo sabalaa deemuu dadhaban, sabalatti bituu dadhaban, maatii dhaban, obboleewwan dhabanii rakkatan tokkoof lamaa miti. Gara Waaqayyootti osoo iyyannee Waaqayyoo dhaga'uu danda'a jechuudha. Kanaadha Waaqayyoo nama hundumaafuu rakkataadha jedheetoo dhiisuu hin danda'u. Ati rakkataadha, ati maatii qabdu jedheetoo Waaqayyoo kan dhiisuu miti jecha. Hunduma isaayyuu walqixaan kan laalu, nama uumamoota isaa hundumaa walqixxeessee kan ilaalu. Kanaafidha jecha Matsaaguun firallee dhabu. Silaan fayyu tureeyyuu firallee dhabu gooftaan keenya Fayyisaan keenya dhufeetoo isa fayyisuu kan danda'e. Isa kana maal baranna? Fira dhabee jetteetoo tasa inni yaadda'uu qabnu. Maaliif firri keenya Waaqayyoon ta'uu qabaata jechuudha. Namni gara sabanaa illee nu geessu gaafa dhabne mana keenya teenyeetoo Waaqayyoon kadhachuu qabnu. Gaafa dhukkubsannee mana amantaa irraa namni gara mana Waaqayyoon nu geessu dhabne mana keenyatti kadhachuu qabnu. Maaliif Waaqayyoon Matsaaguu iddoo siree isaa sanirraa kaasee har'allee nu baasa jennee abdiidhaan amantaadhaan gaafa eegganne nu baasuu danda'a jechuudha. Kanaaf Waaqayyo jecha isaa duwwaadhaan kan fayyisu illee irraa barachuu dandeenya. Deebinee immoo kutaan Beeta Saayidaa yookaan immoo golli Beeta Saayidaa kun abboonni keenya barsiisan maal jedhu? Cuuphaadhaan fakkeeffamti jedhu. Cuuphaan immoo kakuu haaraa keessatti bifa baay'eedhaan kan gaggeeffamedha jechuudha. Yeroo kana immoo cuuphaa kana akkamitti ilaaluu dandeenya? Namoonni cuuphame hundumti isaayyuu namoonni cuuphame namoonni aman hundi isaayyuu ni fayyada. Kanaafidha Matsaaguun bishaan keessa golga bishaanii keessa gaafa gadi bu'e ergamoonni gaafa sochoosanii yeroo sana gaafa hiriyoonni Matsaaguu namoonni cinaa san jiran keessa gadi bu'anii fayyaa kan turan. Har'as immoo sabalatti amannee gaafa deddeebine goda sana keessatti gadi buune sabala keenya xammaqan fayyuu dandeenya jechuudha. Isa kana osoo arganu namoonni ganaan jiru jechaadha maatii Waaqayyoo. Kana waan ta'eef sabala nama fayyisa. Ergamoonni Waaqayyoo sabala sanarra bulanii akkuma bishaan Beeta Saayidaa sana sochoosan ergamoonni irras sabalarra bulanii bishaan sana sochoosanii nu eebbisanii sabala sana nu kennuu danda'u jechuudha. Isa kanaadha jechuudha wanti guddaan nu hubachuu dandeenya. Deebi'ee immoo namni firaan qabu jedhu irri isaa Waaqayyoon duwwaa ta'uu isaa amannee deemuu qabna jechuudha. Matsaaguu jechuun nama siree irra waggaa 38 guutuu taa'e. Inni biraan maas irraa wanti baran inni tokko namoonni siree irra waggoota dheeraa jiraatan jiraachuu danda'a maatii Waaqayyoo. Sababa diiyaabiloosiin qoramuu danda'u. Sababa Waaqayyoo akkam ciminni kee akkam ciminni amantaa kee akkam jedhee qoruu danda'a. Qomus biyya lamaa kanarra jiru lamaadha. Diiyaabiloos gaafa gara isaatti gorree diiyaabiloos gara baay'een tokko danda'a jechaadha. Deebi'ee immoo Waaqayyo nama jaalatu ciminni kee akkam jedhee qoruu danda'a jechaadha. Phexrosin
qoreera. Phexros yeroo qoru Phexrosin yeroo sana eenyummaa Waaqayyo waan hin beekneef inni ilma abbaa ta'uusaa waan hin beekneef ni gadi addaa qonsee jedha. Yeroo kanaadha jechaadha wanti nu hubachuu qabnu. Kanaadha Waaqayyo illee gaafa nu qore nullee marga keenya daablos gaafa deddeebi'ee kan nu qorute gochuma keenya jecha deddeebine gaafa nu harka isaatti deddeebine isaan kan qoramnu jechuudha. Yeroo qoramnullee obsaan Waaqayyo illee gugamna. 38 ol kana silee riqichi jiraachuu danda'a. Obbooti jireenya isaa guutuu kan nukusa jiraachuu danda'a. Garuu obsaan hunduma isaa Waaqayyo illee gugamna jechuudha. Asirratti macaafa Hinbaaqoom 2 gubbaarratti gaafa dubbisanii arganna. Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ni turaayyuu malee kan isa dursu hin jiru jedha jechuudha abbaan keenya Hinbaaqoom. Ni dursa malee Waaqayyo kan dursu eenyutu hin jiru. Ni dhukkubsannas gaafa ta'e diiyaabiloosinis qoramna gaafa ta'e Waaqayyotti deddeebiin Waaqayyoon kadhachuu qabna. Obsaatu nu barbaachisa. Kanas immoo abbaan keenya Iyyoob fakkeenya guddaa nu ta'uu danda'a. Qabeenyi isaa guyyaa tokko akka qilleensa of jedhee jalaa dhume. Yeroo kana maal jedhee yeroo kitaaba isaa jalqabarraa dubbisnu maal jedhee ani qullaan gara haadha koo keessaa ba'e qullaan gara biyyootti deebi'e qabeenya naaf waames jedhee maatiin isaa hundumtuu ni dhuma. Yeroo kana haati warraa isaa maal jetteeni kuni waaqa dhamo waaqaati amantii dhamo gara mana waaqayyootti deddeebiin qorumsa hedduutu jira jechaa. Yeroo kana qorumsa sana immoo dandamanni gara mana waaqatti deemuu qabna jechaa. Yoo gara mana waaqatti deemnee yoo waaqayyoon keenya kadhanne ta'e waaqayyo siree gubbaarra isa jiru miti. Isuma yeroo kaanitti iyyuu haalli itti wanni jedhu jiraachuu danda'a jechuudha. Malee garuu laphee qulqulluudhaan karaa qulqulluudhaan gara mana waaqaatti deemna taanaan dhukkubsachaa jirra taanaan gidiraa hedduunis gidifamaa jirra taanaan Waaqayyo kan nu kaasuu danda'udha jechuudha. Yoo immoo gara mana waaqayyootti hin deddeemnu taane akkuma Iyyoob yeroo san akkuma haati manaa isaa jetteessan osoo yeroo san Waaqayyo isaa kana dheekkameera ta'e Waaqayyo isaa kana arrabseera ta'e sanumaa gadi wantoota hedduu dhabuu danda'a jechuudha. Yeroo ammaa kanas namoonni maal gara mana amantaa deemtan jechuu danda'u. Maal gochuu jechuu danda'u. Waaqayyo kan wanta akkasii kaas baraare maal gochuu danda'u jechuudha. Maaliidhaaf Waaqayyo akkuma dura isin jechuu barbaade Hinbaaqoom gubbaarratti akkuma jiru san ni tura malee Waaqayyoon gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan dursu wanni tokko iyyuu ture jennee amanuu qabna. Maaliidhaaf har'a qorumsa duratti baay'achuu danda'a. Har'a wanta baay'ee nu qoramuu danda'a. Har'a qorumsi gara diiyaabiloosii nu qoruu danda'a. Har'a qorumsi wantoota hedduurraa dhufee nu qoruu danda'a. Garuu hanga dhumaa keenyatti Waaqayyoon dhaabbannee eeguu qabna. Kanaadha jechaadha. Qulqulluun Gabri'eelis gaafa jalqaba lallaba samii gubbaarratti lallaba eegu hanga xumuraa keenyatti Waaqayyoon keenya obsinee haa eeggannu kan jedhe. Maaliidhaaf kana mul'ata Yohaannis gubbaarratti jira jechaadha. Boqonnaa 2 gubbaarra gaafa ilaalle hanga dhumaatti nama amanamte ta'e hanga dhumaatti nama namnu ta'e gatii hin qabnu jechuudha. Hanga dhumaatti nama namnu ta'e gatii hin qabnu. Kanaadha jechuudha. Matsaafiinis obseetii Waaqayyoodhaan kan eege jechuudha. Hanga dhumaatti Waaqayyoodhaan eege jechuudha. Hanga dhumaatti Waaqayyo eegennaa Waaqayyo immoo kan isa eegee baadhatu adeemte. Yihuudoota duratti kan isa gammachiise Yihuudoota duratti kan isa gammachiise. Garuu immoo wanni guddaan Matsaafirraa fudhatu deebi'ee Waaqayyo isaa kan gaafa guyyaa jimaataa deebi'ee kabaluun isaa Waaqayyo jalqaba fayyuu barbaadaa kan jedheen akka inni deebi'ee ta'u Waaqayyoon gad dursee beeka ture jedha jechuudha kitaaba qulqulluu. Akkamitti dursee beeka jennee gaafa ilaallu yeroo fayyisa sanitti maal jedheen garuu ammaan achati seexanoota garagaraa amantaa taanan waaqa keessa waaqa biraa amantaa taanan isa kana caalaa ta'e miidhamta isa kana caalaa ta'e duuta isa cubbuu kana caalaa ta'e duuta maata Waaqayyo har'as jireenya kee kun jireenya keenya maal barsiisa gaafa jennu Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dus diiyaabiloosii isaa qoramnu qorumsa garagaraan gaafa biyya lafaa kanatti qoramnee argamnu yeroo jalqabaaf gaafa nu fayyiseen boodatti yeroo nu fayyisu sana maal nuun jedha ammaan achi cubbuu kanatti deebitee daladda taanan du'a duuta mootummaa Waaqayyo siif hin ta'u jedhee nutti meeshaa garuu immoo nuti gaafa balleessina ta'e Waaqayyoon keenya garaa waan nutti jabaanneef nu fayyisuu danda'a. Deebinee immoo cubbuu sana ittuma deebinee wajjin akka Matsaafiitti. Yeroo jalqabas waan fayyeef itti deebi'ee maal godhee isa ragaa ba'uu qabu sana deebi'ee maal godhee fidhan qabale jechuudha Matsaafiin. Deebi'ee maal ta'e yeroo sanatti harka isaarraa kaasee qaamni isaa hundi isaa gara wallatti hafee jechuudha. Kanaadha. Har'as Waaqayyo nuunee akka tajaajilu mana isaatti akka nu deebisuuf nu kakaasee cubbuu hamaa hundumarraa gara mana isaatti akka deebi'u nu waamee cubbuu hunduma isaa nuuf dhiisee maadha Waaqayyo abbaa dhiifamaa jechuudha. Kanaaf jecha abbaan keenya laphee Waaqayyoos gaafa nu barsiisu kanaaf abbaan keenya laphee Waaqayyoos qulqulluun Daawit gaafa nu barsiisu ani arjummaa fi araara kun ifama kun mana keetti na seenee naan jedhee Waaqayyoon jedha jechaadha. Faarsaa 51 gubbaarra arjummaadhaan araaraan gara mana keetti nan deebi'a gara laphee keetti nan deebi'a ati garuu laphee kee jijjiirradhu nama ta'ee gaafa nama taatedha. Gaafa nama taatedha. Kanaaf jecha qulqulluuni Solomoonis nama ta'uudha jechaadha kan dura jiraatu. Isa kanaadha jechaadha. Namoonni cubbuu isaanirraa Waaqayyo isaan fayyisee isaaniif dhiisee akka isaan laphee dhugaa hin deddeebiin Waaqayyo isaan gargaare.
deebi'anii cubbuu sanitti haala ittiin deebi'an. Kana waan ta'eef yoo cubbuun keenya yoo dhiifame isa duraa san bifa gaabbitiin deebi'uu qabna malee ammas deebinee waaqayyoo yakkuu hin qabnu. Cubbuu san caaluu hojjechaa deemuu hin qabnu. Kana waan ta'eef gaafa dhukkubsannes gaafa rakkannes waaqayyoon kaleessas dhiinganas matsaafni dura ture har'as jiru borus namoota dhukkubsataniif jiru isa dhukkubsatan sireerraa kaasuu kan danda'u har'as borus nu waan akka ta'u tolaaf jaalasaa guddaan haa ta'u masu'aata